barattoonni guyyaa har'aa karaa nagaa eeggarsa warraarraa gara hojii walxaxaa fi qormaataalee kan guutame ta'uu isaa hubattanii daran cimqalee akka hojjetan jechuun isiniin barbaada. Kabajamtootaa fi eebbifamtoota keenya ergaan isinii dabarsuu barbaadu isin yoomiyyuu barattoota tokko qabdanii namni kan baratu namarraa barata namni kan baratu ajuurraa barata namni kan baratu haalota jireerraa barata kana dabalatee nutonoon ta'e amma muudamuu isin kan dababbara keessatti baratan ibi yeroo hunda barataa akka taatan isiniin dhaabuu barbaada. Kabajamtootaa fi maatii fi eebbifamtoota biyyi tokko guddina amansiisaa mirkaneessuu dandeessu yoo adeemsi gara fuulduraa isaa marii beekumsaatiin dabalameedha. Sadiin guddinni biyya keenyaa akka danda'amu daandii qajeelaa qabatee galma ga'uu danda'u barbaadamu dhalattoonni beekumsa gara fuulduraatti tarkaanfii oomishaa danda'uu nurra jiraata. Kanaafuu boqonnaan qulqullina qabu barnoonni qulqullina qabu hawaasa bal'aa biraan qabu isa hayyoonnii fi hawaasni bal'inaan qooda irraa fudhachuutu barbaachisa. Kanaaf beekumsa haala ittiin ijaarame hawaasa keenya biraan hawaasa keenya barsiisuudhaan maatii keenya barsiisuudhaan biyyoota keenya barsiisuudhaan dirqama keessan akka baataniin isiniif dhaamuu barbaada. Walumaa galatti eebbifamtoonni guyyaa har'aa adeemsa bu'aa bayii baay'ee guutame keessa dabartanii guyyaa har'aa ga'uu keessanii irraa deebiidhaan bakka gammadan isinii jecha dhaloota hojii eeggatu osoo hin ta'in dhaloota hojii uummatu isiniif akka taatan isiniif dhaamaa qooda isinirraa eeggamu hunda hawaasa biraan akka geessan dhaamsa isinii dhaamsuu barbaada. Dhumarratti ammas Oromoon gisee ammaasu ilmi namaa tokko hawaasaaf ta'uu qaba. Yoo hawaasaaf ta'uu danda'e maatisaatiif ta'uu qaba. Yoo maatisaatiif ta'uu danda'e if ta'uu qaba. Yoo ibiddaan immoo maal ta'uu qaba? Shanii ta'uu qaba. Akkasuma yoo ififtuu baate shanii ta'uu qaba. Sadiifuu waliin asirratti warri barate warri hayyoonni keenya wanti qullajjii hawaasa baatee dhaabe maaliif kan jedhu hawaasaaf. Sadiif dirqama isaanii isinis walii galatan walii eebbisatan daran jamtanii akka gahee hawaasummaa keessan baatu isiniif dhaamaa dhumarratti maatii ta'e yookiin guyyaa akka hundinuu bakka gammaddan bakka walii gammaddan jechuun barbaada galatumaa. Rahman Saidi gara waktu binabe. Duraan dursee kabajamtoota eebbifamtoota kabajaa kabajamtoota eebbifamtoota guyyaa akkasumas kabajamtoota hawaasa kollejjii Awaash Baadii guyyaa har'aa asitti argamee ergaa bara gammaddanii akkaan godhuudhaaf keessaniif galatoommaa isin gaafadha. Hunda dura eebbifamtootaa fi maatii eebbifamtootaa akkasumas warroonni galma keessa guyyaa kanaatiif itti gammadan bu'aa laffaatii keessanii arguudhaaf baga gammaddan isinin gaafadha. Guyyaa eebbaa guyyaa firii bu'aa bahii keessanii dhamdhamattan waan ta'eef ammas irra deebi'ee baga gammaddan isin jechuun barbaada. Kabajamtoota eebbifamtoota gulantaalee barnootaa hundi boqonnaa guyyaa har'aa gulantaa tokkoffaa xumurtanii xumuruu keessanitti gammadaa gulantaa lammaffaan isaa oolu
isa olaanaaf of qopheessuu ammuma jalqabe. Gara biraatiin hawaasni ilmaan isaa barattoota barnootatti cimsuu qabu. Pirezidaantiin biyya Afrikaa kibbaa duraanii Neelsan Mandeelaa akkana jedhe barnoonni meeshaa barnootaa meeshaa waraanaa humna guddaa qabu.